jiru kana waa'ee uummata roorroo uummata amma dubbisaa jiru kana dubbachaa jiru kana mootummaa kana hadiida irraa ba'ee hadiidatti deebi'ee jechaa ni jira moo mootummaa kana foon qolchuudhaaf uummata kakaasaa jira waan jedhu kaasan waanuma wal kaasnee haasaa turre wal qabateeti hadiida irraa akka mootummaan kun ba'ee jira akka hadiidatti deebi'uuf sirreessuudhaaf mootummaa kana sirreessuudhaaf yaalaa jira moo ummatuma oromootiif fala biroo barbaachaaf haasaatti jira waan jedhan kaasu ishee kana naakaasitii gaafii birootti dabarra gara makalaakaa ibsa makalaakaa ibsitti barbe baasaa turetti. Ergoon ilkaan buqqaafadhee siyaasatti seenee giddu galeessa hojii kiyyaa dantaan mirga uummata kanaa kabachiisudha. Dantaan mirga uummata kanaa fooyyessuudha. Dantaan mirga kanaa fooyyessuu irratti sirni jiru sun yoo ka sirraa'uu danda'u taate dirni kun badu malee waan jedhu qabu. Probabilitiin sirni sun sirraa'uu hagami ka jedhu immoo kaalkuleetiin godha jechuudha. Probabilitiin sirni kun keessattuu hooggansa Abiy jalatti deebi'ee sirraa'uudha. Guyyaa irraa gara guyyaatti hammaachaa malee sirraa kan jedhu carraan isaa xiqqaadha jedhee yaada. Qabsoo gama lachuutti waa taatu. Sirni kun hadiidatti carraan inni deebi'u hin jiru. Sirna kana guututti garuu mancaasuu yaada jedhutti illee nama nuna. Sirna keessattuu dhaabbilee barbaachisoo ta'an haala hammaataa biisuun keessa jirurraa kan ka'e dhaabbilee barbaachisoo national institution ta'an gochii fi imaammanni mootummichi hordofu gaaga'amarraan ga'u wanneen onnadhee bahee dubbadhuuf kanaaf. Kana keessaa tokko dhimma raayyaa ittisa biyyaati. Gochi raayyaa ittisa biyyaa irratti godhamu. Lola addaan hin cinne lola keessoo addaan hin cinne keessatti humna kana bobbaasuun humna kana amma dadhabsiisanii immoo sadarkaa dargaggeessa dirqisiisanii itti galchuutti geessuun raayyaan kuni akka laaffatu akka kufu kana wajjin immoo utubaa biyyaa manni tokko utubaan isaa kufnaan ni kufu. Kanaaf of eeggannoodhaan deemuu barbaachisa jechuudha. Tole gaarii waa'ee ibsa mootummaan tibba darbee waa'ee gara raayyaa ittisa biyyaatiin baasaa turetti otoo hin ce'inan mallee gaafii guddoon tokko jiru maalinni warri biyyarra aangoo bulchaa jiran kun keessattuu warreen naannoo Oromiyaa irra jiranii afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis gadi ba'anii mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaa qeerrooti jedhanii dubbatu. Haasaan isaanii kun biyya keessa sablammoota biroo Oromoo irratti kakaasuudhaan baalagizee taranyaa waan akkasii waan jedhu Oromoo irratti kakaasuudhaan rakkoo guddaa fidee jira jechuudha. Kana birayyuu darbee Oromoon biyya ollaa keessatti rakkoo guddaa keessa jira. Kan duraan nagaadhaan jiraachaa ture naannoo Somaaliyaa keessatti, Moqdishoo keessatti, Jibuutii keessatti, Somaalilaand keessatti rakkoo amma tibba kana uggoo agartee jiraatta ta'e Jibuutii keessa Oromoodhuma qofa baay'inaan ijoolleedhuma Oromoo qofa. Warra warqaa qabanis kan warqaa hin qabnes dhugaadha mootummaan Jibuutii warra warqaadhaan ala seeraan ala jiraatan ni baasna jedhee ibsa baasee jira. Wayitii yeroo tokkottis ji'a tokkottis kennee jira. Garuu ijoolleen Oromoo biyya Jibuutii keessa jiraatan Oromummaa isaanii qofaaf mootummaa keessantu biyya nu jeeqaa jira. Maarree waan baay'ee itti kaasan jechuudha. Siyaasa keessa galchanii Oromoo rakkisaa jiran. Kuni gaaga'ama akkamitti Oromoo irratti fidaa jira. Haasaan isaan godhan. Biyya keessattis sabab sablammoota birootiin walitti buusuudhaan daangaa darbee biyyoota ollaattis Oromoon akka jibbamuu fi akka uummata baay'ee rakkoo guddaa qabutti ilaalamuudhaan wanti isaan geggeessaa jiran kuni Oromoo garamitti geessaa jira. Oromoon immoo kana akkam gochuu qaba jecha. Gaafii Oromoo sirriitti hubachuu barbaachisaadha. Oromoon kan qabsaa'e Oromiyaa irratti mirga abbaa biyyummaa guutuu qabaachuu sadarkaa Itoophiyaatti immoo sabaaf sablammoota hunda wajjin mootummaa waloo ijaarrachuudha. Oromoon sadarkaa Itoophiyaatti mootummaa Oromoo ijaarrachuun barbaadu. Kuni faashizimiidha. Kuni warra kalee ittiin mormine ta'uudha. Warra kalee abboonni keenya itti qabsaa'anii kuffisan. Warra nuti itti qabsoofne kuffifne ta'uudha jechuudha. It is to imitate the past authoritarian groups. Randeebi'a kaayyoon qabsoo Oromoo sadarkaa Itoophiyaatti mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa fakkaatu. Maali mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa jechuun? Kan sabaaf sablammoonni Itoophiyaa naannoo ofiitii irratti filannoo ifa bilisaatiin filatanii bakka bu'oota isaaniitiin mootummaan waloo akka lakkoofsa baay'ina ummataatiin akkaataa heera mootummaatiin mootummaan federaalaa kan ummatoota Itoophiyaa fakkaatu. Dantaa fi mirga ummatoota Itoophiyaa kabachiisu mootummaa Itoophiyaanotaati kan Oromoon barbaadu sadarkaa Itoophiyaatti. Mootummaa Itoophiyaanotaa mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa hundaati kan barbaadu. Sadarkaa Oromiyaatti uummanni Oromoo aadaan isaa kabajamee fi eenyummaa isaa kabajamee fi qe'ee isaa irratti abbaa ta'e mootummaa ofii ijaarrachuu barbaada. Mootummaa Oromoo jechuun Oromiyaa irratti mootummaa akkamii jechuudha? Mootummaa uummanni Oromoo filate kan uummanni Oromoo sagalee isaatiin baasee buusu kan mootummaan filame sun immoo dantaaf mirga uummata kanaa kabachiisuu jechuudha.
yeroo adda addaa kan jetti warri aangoo irra jiru murna Oromoo keessaa bahe. Mootummaa sadarkaa Itoophiyaatti dhiisii sadarkaa Oromiyaatti mootummaa Oromoo jechuun hin dandeenye. Eenyu namni Oromoon filannoo ifaa bilisaatiin filatee aangoo irratti baasa. Eenyu kan dantaa uummata Oromoo jiddu galeessa godhatee hojjetaa jiru. Har'a bar tarii yeroo adda addaa hoggaan jiru kontiroovarshaalitti fakkaata. Oromoon ajjecha saamicha salphina waggoota torban kana keessa gale mootummoota dabran sadan afran walitti dabaltee mootummoota alagaa jennuun dabran walitti dabaltee hammas hin baay'atu. Kan reeffa harreetti fe'an, kan nama haadha duratti ajjeesan, kan maatii guutuu mana keessatti itti guban kan agarre bara mootummaa kanaati. Mootummaa Oromoo jechuun hin danda'amu kun. Garuu immoo kan buraa'u dabarree naareetiivii seenessa eeggachuun barbaachisaadha. Oromoon Itoophiyaa irratti mootummaa Oromoo hin barbaadu. Oromoon Itoophiyaa sabaaf sablammoonni biyyattii hundumtuu walqixxummaadha. Equitably akkaataa baay'ina isaatiin, akkaataa teessuma lafaa isaatiin, akkaataa foormulaa federaalizimiitiin aangoo hiratee, dirqama hiratee, qabeenya hiratee ittiin bulu mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa sadarkaa Itoophiyaatti barbaada malee mootummaa Oromoo hin barbaadu. Kanaan wal qabatee waan dangerous amma waraana kanaan wal qabanii oofaa jiran tokko jiru. Oromoo qofti maaliif waraanatti gala jennaan dantaa Oromoo eegsisuudhaaf. No. This is dangerous Oromoodhaaf. Oromoon raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kan sabaaf sablammoota Itoophiyaa hunda hammate. Kan kootaan isaa akkaataa dhibbeentaa isaatiin, akkaataa parsanteejii isaatiin Oromoonis akka lakkoofsa isaatiin dhibbeentaa itti qabatu. Tigreenis akkaataa lakkoofsa isaatiin dhibbeentaa itti qabatu. Hoggan waraana irraa hamma gadiitti proportionally kan keessatti itti argu jaaruudha barbaada. Oromoon Itoophiyaadhaaf raayyaa ittisa biyyaa Oromootaa qofa jaaruu hin barbaadu. Oromoo hin fayyadu. This is dangerous. Gara fuulduraa it will backfire. Ela Tigiroota waan ta'an laala. Warri wayyaanotaa waan ta'an laala. Raayyaa ittisa biyyaa olaantummaa garee tokkoo qofa jalatti jaaran. Gorsa waywaannaa godhamaafi ture irraanfatan.